Guddaa kabaju, biyya guddaan xinnaa kabaju, maqaa dhugaadhaa sobee hin jaju. Oromiyaa dheebuutti bahu, dachee ormaafuu jennaata ta'u, wal ormoonfatta maaliif hin ga'u? Kan himee kuni dhaamsa kooti, lallabaa anis qooda kooti. Reebdee fi hiitee Oromiyaa jira lammiin saba ofii falu. Reebdee fi hiitee fi na hidhaa taphe lammiin mirga ofii falu. Dhugaan nama sakaala koodeen qaba halaala. Firaaf diina koo kamii wallaala. Du'ees baduu nagaatti dheessee fulubbuutti. Seenaan bottokeen baduu kudhaama barabbaatti. Hawwa argannaan seenaa qilleensi lammatan baniin. Har'aaf gorsa dhaabee kikaleessi yookaan dagati. Dhugaa dharraatee of jibbatte har'a dhiiga boose. Dagaleen tebaa boru hiikkatti yoo bineensi. Hiixattu barruu si guba yoo rafte seenaan si guba yoo rafte seenaan si guba lallabe lammiin dhaqqaba eessa koona deema qoba eessa koona deema qoba reebdeef himamu hiiteef hin sarmu Oromiyaa jira lammiin mirga ofii falmu reebdeef himamu hiiteef hin sarmu biyya ambaas jira lammiin saba ofii falmu. Biyya xinnaa guddaa kabaju, biyya guddaan xinnaa kabaju, maqaa dhugaadhaa sobee hin jaju. Oromiyaa dheebuutti bahu, dachee ormaafuu jennaata ta'u, wal ormoonfatta maaliif hin ga'u? Kan himee kuni dhaamsa kooti, lallabaa anis qooda kooti. Reebdee fi hiitee fi Oromiyaa jira lammiin saba ofii falu. Reebdee fi hiitee fi na hidhaa taphe lammiin mirga ofii falu. Dhugaan nama sakaala koodeen qaba halaala. Firaaf diina koo kamii wallaala. Du'ees baduu nagaatti dheessee na fulubbuutti. Seenaan bottokeen baduu kudhaama barabbaatti. Hawwa argannaan seenaa qilleensi lammatan baniin. Har'aaf gorsa dhaabee kikaleessi yookaan dagati. Dhugaa dharraatee of jibbatte har'a dhiiga boose. Dagaleen tebaa boru hiikkatti yoo bineensi. Hiixattu barruu si guba yoo nyaatte seenaan si guba yoo rafte seenaan si guba lallabu sammiin qaqqaba eessa koona deemas qoba eessa koona deemas qoba reebdeef himamu hiiteef hin sarmu Oromiyaa jira lammiin mirga ofii falu reebdeef himamu hiiteef hin sarmu mana hidhaa taphe lammiin haqa ofii falmu reebdeef himamu hiiteef hin sarmu ona amboo jira lammiin biyya ofii falmu. Reebdeef himamu hiiteef hin sarmu Oromiyaa taphe lammiin haqa ofii falmu Reebdeef himamu hiiteef hin sarmu ona amboo jira lammiin biyya. Biyya xinnaa guddaa kabaju.